Balaadhuma wayitii fannoo beekatamatti Boshek. Qulqulluudha ta'eetuma gaafatu laa. Boshek caammaa naa xaamu. Boshek caammaa naa xaamu. Qulqulluudha. Qulqulluudha laa iddoo kanaan xinnoo sii xurii qabdi faniyyanii. Xaamti jedhe malee keessan miti. Keessantu bicuu siila. Qulqulluudha siin jedha. Biqilaa xiqqoodhuma siiti kunoo laa gara kanarra xurii jira. Qulqulluudha jettanii gara gamaatiinis yaa Rabbi abeeti. Wayyoo maaluma abbaa gootii sina fidee jennaan asitti nama dhiin. Ababbaan oduu jiraatanii tokkoon keetu natti hin buute. Wallaahi oduu ababbaan jiraatanii tokkoon natti hin buute. Ulee laabiitiin silaa haala mataatii keessa gaafuun. Asitti keessa waasni miidhinaa caammaa sana ta'uu na rukutu. Sudiif suurii dhiyeetii dachee naganii haadha geessii saree haadha geessii. Wiisalee haadha geessii. Ani bu'ee jira ababbaan asitti dhufee jennaan kophaa na argatte gaa walaa irratti ababbaa jira biran jiranuudhaafi malee sila haala jira dhagaadhumaanan bakka lamatti mataafi baasee fi gala sila dhiirumanni jira fiiti roobtu waa'ee fiidichee maganii haadha ishee nyaattu biyyaa nyaattu waaliin na rukutu. Qulqulleeffatti ni wali tureeffatti jedhani. Akka malee nu beekatamatti kan balaadhuma wayitii fannoo beekatamatti kan. Rakkadheeraan asitti jedhaatti naa himaa. Wallaahi yaadeeraayyuu. Indilee fayyadamuu na yaachifte laa qoccoo fayyinaa kenniti. Caammaa naa xaamu. Obbo ishee taa xaamu. Caammaa naa xaamu. Yaa Rabbi naman dhaga'ame. Ulee ababbaa fakkaata. Caammaa naa xaamu. Indiddanii naman dhaga'ame. Obbo ishee caammaa naa xaamu. Caammaa naa xaamu. Boshek namni tokko namni caammaa dhoksifatu hinteen qottaay gana goraa lafuma taa'udha. Anammoo ababbaatu na rakkisanii jennaanan qee gadhiisee dhufe gaa qee gadhiiseen dhufe waa tokko hojiinis hin jiru as biraa na baasee akkana kunoo asitti na rakkisa. Jireenyichumatu rakkisaadha. Jireenyichumatu rakkisaadha. Isa kana laa duriin biloonnaa guddi. Amma maaltu gubagaa? Akkuma akkasaatti haadha si kaayachuudha. Bakkee jiraabbu. Qee keenya guute. Ababbaan laasa kana sadii qabu. Ilaa.